Haalli kan yooniif jechuu biyya kana keessatti namni akka malee nama godha. Mushqalaa qofa waa akka fedha godhuudha. Dhiiraa qabanii haffananii jechuu awwaaluu danda'an. Isa kana rabbiin ittiin fedhini rabbiin nuun godhini jechuu akka nuti jenne kana afaan keenya kana waan biraatti. Akka fedhaa ta'a waan isaa karaa. Isa kana yoo haffananii makiinaa keessatti darbanii dhabama godhanii kalee fi meeshaa yaanii qaama isaa keessaa guuratan. Inni kun irraan tana bar ni jiraaf hin jiru beektu ati amma miira keessa galtee aara aara qabdaaf kan hunda haasoo jirta. Inni kun ni jiraaf hin jiru maaliif beektati? Quban qabu jettee tilifoona inni sirriitti walaan tilifoona kaasuu di arbaan dheeraa kaase. Kaalid hin du'aa jette? Ni du'a. Du'aa moo maal maal jettee sodaatte? Maaliif sodaatte isaaf? Ni jiraayi yaani lubbumaanuu ni jiraa inni kun. Hin jira eessa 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 deemaa jette kijibaa isaatiin Tilifoona isaa tilifoona. jalaa deddeemuu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya akkam jirtu? Alhamdulillah isin akkam jirtan? Har'a deebi'ee dhufee hin jira. Maaliif mariimaa baddee muritaa maaliif baddee yoo jena jettan wallaahi waan akka gartanittanii ሁለት ወር ሙሉ እንደዚህ ከካሊድ ጋር እንደዛ ተጣልተን ተራርቀን ለዚህ ምክንያት በቃ እኔም ቪዲዮ እንደለጉ ጀኤት እሴ ቱሬ ከናፉ ካሌሳሞ ኡርጂ ዱፍቴ ዋን ጢቅሾ ወጂን አረ እንትን ትንሽ ተናድጄባት ነበር በኡርጂ ነገር ይቅርታ ዲፈማና ጀቴቲ ካላስሽን ቦችቴ ዋን ሚላክ እያራኩፍቴ አና ረቢፍ ጀኤ kalas hundumaatti dhiisee daawwattoota kiyyaa urjiinis dhiifamaa hoogganaa jettu kalas anatti dhiisee waan garaa kiyyaa qullaadha qullaa godhe dhiifamaa je'ee jira daawwattoota kiyyaa waan akka gartanittanii viidiyoochis ishiin immoo daawwattoota kiyyaa ishiin immoo bilbila ana viidiyoo ishiirraa hoggaa argu bilbila bilbiltee turte kaalidirra maaliif bilbilta yaa urji maaliif bilbilta ለምን ትዳረቃለች? ለምንድን ነው የምትደውይበት? ሙስጠፋራ ቢልቢልቴ ቦዳሙ ዋን ሀሶቴ ቱርቴ ሙስጠፋራስ እምቢልቢልን ያ ኡርጂ ዋን ሲጀው አነ ዋን ተከይላ ኢሳራ የው ቢልቢልቴ ማልፍ ቢልቢልቴ ሜ ማልፍ እኔ ኡርጂ ስደውል ለምን እንደሆነ እንጃ ደውላበት ስልኩን አላነሳላትም እና ከናፉ ዳወቱ ተክየ ከናፍ ሀሰውፍ እኔ በዝ እንደሄንን ስለ ማን ነው ሰው መጣ መሰለኝ ማን ሰው መጣ መሰለኝ ዳውት ታዲያ ካሜራ ሸቅያለሁ ማን እንደመጣ እኔ እንጃ። እጅስ ይለኝ Maali waan baltu nama ilaala. ኦሆ eenyu si urjiidha akkami Akkam Nagaa. Fayyaadha. maal yarrasi fuudhu ዛሬ ደግሞ በምን አመጣሽ? Maali ulaa yaani dadhabu jira bar. ላ ካሜራ ሸቀለ ሰው ture ወላሂ ድንገቴን አራ ደፍቴ መለ ካሜራ Kaameraa አይ ካሜራ ሸቀለ ሀሳብ ture ወላሂ maal ከይር ሲ ካሱ jira ወላሂ ሲ ካሱ ture አሲ ኡማራ ከይር akkami Karaa dheeraa deebitiin dadhabee dadhabee. maal bishaan si fidaga Kalas laala taa'i taa'i taa'i. ኧረ bishaan si fida Way maal taate kottu kottu kalas taa'i. Hin dugdaagaa bishaan xiqqoo ofuudhaa miti. Laa xiqqoo afur barbaada. Fakkami Nagaa wallahi. nagama Jirta ati. amma si kaasuu jira bar viidiyoo Ay, kamera. dalagu ture wallahi waan kan gadi aansaa jee Ayyee. kaleessa kaalidirraa bilbiltee maal maaliif hin bilbiltaa si jedhu ture amma si kaasnaan subhaanallah rabbuma si fideeta. Haye maal telefoona dawwaltattee taasisuu jirta. Maaliif maaliif ለምን ትዳረቃለች? maaliif Inni kun abbaa abbaan basan ijoollee irra guddaa takka ijoollee sana na qolchee yoo basan. Ay bilbilif ለማል bilbiltaa gaa? Isaati way maal taateeti jechuun telefoona. Irra si kaasee? Si kaa? Nera kaasuu dideeti. Bas irratti dawwalee dawwalee waan takka nera ammaa waraanaa kaasuu dide. Yeroo lammadaa irra deebisee cufaa jaa deebi'ee ammas irra deebisnaan ni yaamanii kaasuu. Maaliif hin darraqama yaa kee? Viidiyoo kiyya galtee turte mi? Hin darraqin bilbilin isaarra. Laa jechuun naati. Wey. Maaliif jennaan laa dhageessiif hima. Hoggaa san booda Maaliif Mustafaa dawwalee gaafadhu Mustafaanis waan takka naaf inni wal quban qabnu wal lollee turee micoo takka as fidee micoo sanirraa na hinaafee si ni jaalatamnaa naan jee micoo sanirratti sababa micoo sanii naaf innis wal lollee ati deemnee bas naaf inni wajjin jiru wal quban qabnu naan jee beektee. Ergaan ifa Achi kaameraa si kiyya dhaamsee san booda mee os jee ammas irratti yeroo takka yaala jee irra dawwale. Hoggaan irra dawwalu tilifoona yaamee yaamee tilifoona karaa sanumaa cifachuudhaaf ka'e tilifoona namni alaa kaase namni alaa kaase araba immoo. Araba moo? Arabaan alaa kaase tilifoona. Hayyee maas Anu san sitti hima jeetu yaani Bakka tilifoona dalagaa yoo ta'e isa የሚሰራበት isa dalaguuf yaani bakka dalagaatti yoo ta'e isa Tilifoona yaani isaa warra dalaga isaatu kaasachuu keeti. Laa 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 siin dalaga jenne yaani eenyudha jennaan abbaa tilifoona hanniin jeen. Jennaan abbaan tilifoona ana maal barbaadde naan jee. Jechuu arabni alaa kaasee. Jechuun ati isa kana waan takka guyyuma takka afur isaan dhageenye. Ani hin dhageenye kalaas wanta keessa jiraas hin beeku ana bara Jechuun ammaa tira duuba akkana Booda bar yaani. Maal dantaa isaatiin dantaa Booda isheen asitti hafe ilmaan kanas garteemi wallaahi billahi. Urji kanas kana isa narraan kaase kana haasoo dhufte. Laa kana haasoo hin dhufne yaani telefoona sirra da'u. Narraan kaase narraan kaase kan Kaalidii waan isaa naa godhenis kalas ati hin beektu kalas viidiyoo. Amma waan sin jiran waan dhigaa kiyya bara. Waan dhufeef siif ibsa narraa baastuu dubbii jechuun dirqama raqama isaa kana mootummaa geessinee. Mootummaa jetta si? Mootummaa geessinee barbaadu qabna Kaalid. Maaliif mootummaa jetta maali? Hay maal taateeti? Kan Kaalidii narraan kaasiin kaasiin sababni telefoona eessaa fuudhee. Ana ulaan. Jechuun Kaalid ajjeeseeti telefoona kana harkaa qabu malee Kaalid yoo jiraate telefoonni haasaa yoo bira hin jiraannes san booda telefoona kiyya ni beekaa akka godhatte naa deebisee waan irratti wal na gaafatu ture ammoo inni kun hin jiru lubbumaanuu jiraatu shakkiinatti ta'e. Urji waan si jedhu waan Kaalidii hinaasayin abadan. Hinaasayin hinaasayin fedhu karaa. Gaafa sheenaatti quba nyaata. Hin fedhu si jee bar waan isaa dubbinumaan na jibbisee jira wallahi laazim. Na jibbisee waan Kaalidii hinaasayin yoo kana dhufte. Waan sin jiru kan osoo Kaalidii guyyaa haasa'in akkas naan jettu san dubbii ta'e fudhadhu gaafa takka sheenaa sitti ta'u teessi. Waan qismitti dhisi leeshi shaararraa yaadu reesaa isaa du'ee jiran yoo jedhan hin deemu ani walla ijoollee abbaa ijoollee kiyyaa jee. Aarteetum aarumaa. Maali naara Aaraa kana si godhu Isaadha. Na ajjeesee bar na ajjeesee reesaa namni na baasuu dhabee bar na ajjeesee ture dhigaa kiyya narraa akkana dhangala'e. Yeroo sun aaree ta'uu danda'a jiibsi yeroo aarte sani erga waa billeessitee wanti jetti malee if hin gartu. Isaa ila Isaa hilaali yeroo san arrabaa filkee wallootti siifi inni jechuun mush nama useetuma akkanumatti har'a wal harkee jaarsaa fi jaartiidha. Jaarsaa fi jaartii waliin ni uffata wal lolan wal dhaa wal cabsan wal bassan. Jechuun kun xabii. Kana isaas abaasee jira. Akkanuma Bara ammaa waan isin jiru kana mee yoo akka saree. Wajjin dhageessiif hima. Anummaa tanaatu sirra cinqamu jira. Maal jennaan rakkoon ana kan rakkadhee rakkachuu jirtan hojii qoddadhu kamaa taati. Waliin deemnee qismii dheenee ba'uta jechuudha. Ara qismiitti dhiisee ana waan asiin deemu milaa kan Kaalidii milaa akka akkanan kaasu. Miila Kaalid jedhee moo? Milaa kee akkana Ilmaan kana isaaf hin jiin ilmaan kana jedhanii. Ilmaan kiyya kanas guddisuu jira alhamdulillah. La dhageessiif hima. Ilmaan kun amma daa'ima. Jechuun Eti dhiisii hundi kalaas waan haasaa qabattee haana haasa'e malee tidhiisii kan Kaalidii narraan kaasin kalaas. Narraan kaasin tidhiisii wala qismii wala eesh hin beeku isaa naan beeku. Waan isin kana osoo narraa fudhatte natti tola ture. Garuu mee tasgabbaa'eeti laati. Aara gartee aarteeti miira keessa gartee kana jechuun jira. Jechuun miira keessaa bahime naatu sin jee. Maaliif jennaan inni kuni dhabame jechuun lubbuun jiraachuu isaa rabbiin beekaa sin jechuu jireenya deebiitiin ammallee sin jaa. Inni kun ni jiraa hin jiru maaliif beektati? Quban qabu jettee telefoona inni sirriitti walaan telefoona kaasuu di arbaan dheeraa kaase. Kaalid du'aa jette ni du'aa moo maal jettee sodaatte maaliif sodaatte isaaf? Ni jiraa yaani lubbumaanuu ni jiraa inni kun. Injira eessa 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 deemaa jette kijibaa isaa Telefoona isaa jala deddeemuu jira. Yoo immoo yookiin arabaa kenneef wayi waan haasaa ja'a. Telefoona araba kanneen haasaa ja'a. Haasa'ii eenyudha haasa'ii jedhee kenneef malee ila Kaalidiin du'aa jettee moo kijiba. Hin du'u. Inni kun ni jiraa hin jiru isaa adda baafachuuf mirkaneeffachuudhaaf. Shuf sanaa akkana beekaa hundumaa nadhoo jala deddeemuu malee maal beekame Kaalidii. Mee dura dubbiin irraa baase. Kijiba waan isaa haasatu hin shakkiin. Bara ammaa sana nuti mirkaneeffachuudhaaf inni jiraachuu isaa inni jiraachuu isaa Yoo du'es haa du'u malee ani Kaalidiin du'aa Afaan jee. kana ni aarteef akkana jechuun jirta. Gaafa sheenaan sitti dhagaantee ilmaan isaa ilmaan kun gaafa lafaa kaanii baranii guddatan. Mi'a abbaan keenya jaalitti abbaa isaanii si gaafatan. Eessaatti fidda abbaa isaanii kana? Ijoolleen gaafa guddatte akkas hin dhiistu. Ana bakka Abbaa keenya nuti as kannii abbaa abbaa isaa guddisee jira urji guddisee agartee guddisee jira mee. Ilmoon abbaa mee dhala Ana ila akkana boo'u jira isa ijoolleen je'ee bara akkana jiraadhuun jira malee. Hayyee keenya guddisee jettu gaa ijoolleen gaafa guddatte mi'a abbaa keenyaas hin jaan. Hayyee eessaatti fidda? Meeti dhiisi. Baratammaan tana nuti mirkaneeffachuudhaaf inni kun jiraachuun nagummaa nu garteemi jiraachuun bareedaadha. Abbaa ilmaan keetiiti inni kun abbaa mana keetiiti. Hammaatus garteemi bakka warraa dheetan hin qabdan arrabaa filkee wallootti namni waliin uffatus ni araaramaa jira. Tamaam. Ammaan tana isa kana mirkaneeffachuudhaaf boru raqama shari'aa isaa kana fuunee qismii geessinee jechuun qismiin ammaan tana jaayizaan bakka inni jirutti si geessan. Tamaam. Nama san achiin isa baasuu hin dandeenye jechuun isin jee beekan dura. Mushuu ati hara biratti hin fudhatin. Ati qismii kennitee mee Kaalidii na barbaada. Na barbaada. Hin jettaa moo wala Kaalidii ati shuf ammas deebi'ii bilbiliif. Ammoo telefoona waan takka ilmaan kaasu. Arabaas yoo kaase hin deebi'ii bilbiliif. Dhaabbata irratti dawwala. Yoo nama Bilbiliin asii asii moo bilbiliin asii. Aadi bakka na jiru maaliif beekaa yoo dawwaleetiin yoo telefoona haaseewu inni yoo haase. Hedduu si deebirtiin jira sana'aa keessaa isaa ila Jiraachuu መግቢያ ነው መውጣቱን ያውቃል። ሰነአ ቀርቦ ማለት ነው። ሌላ ሀገር ያውቃል ካሊድ እና ይሞታል ብለሽ እንዳታስቢ እና ወይም ደግሞ ስልኩን ለአረብ ሰጥቶት እንካ አናግር ብሎት ነው እንጂ እውነት ካሊድ እየተሰቃየ ነው እንደዚህ እየተሸገረ ነው ብለሽ ይሄ ጭንቅላትሽ እንዳያስብ እንጂ ወላሂ። እና እኔ ደግሞ ለእኔ ደግሞ አትሰቢ፣ ለሱ አትሰቢለት። እምሺ ልጆችን ላሳድግበት ልኑርበት ኒንጅራ ዳጆሌ ክያ ሙሪታጅ waan isaa feete sin gargaara yoo naa jette malee wallahi da'u isaa kaalidii na Aadi sasanii jechuudha wallahi bitaa ijoollee Kaalid jechuun akka obboleeyya ijaa kiyyaa isaa arguun fedhu amma booda. Eenyu Kaalid moo? Haay. Ammoo duuba yoo waan namni sinjuu namarraa hin fudhanne jechuun bartiyya qofaa ta'an jiin kaasaati maal taate? Kanan sinjuu kanuma. Jaaladhuu jibbi yoo ati gartee mina jaaladhuu nallee jibbi. Tamaam. Yoo kanaaf na jibbite na jibbita mileen jechuun oolu waan gartee duraan wanti jee dhufeef sumatti hin dubbadha rassaanan borusaanan. An waan isin jee kana itti sheena'uu teessa urjiin gaafsa maal naa jettee etteeti akka seenan dubbachuudhaaf teessa. Si urji maal naa jetta si? Maal naa jettaa miti. Daawwattoota kabajamtoota kiyya akka jirtan dhaga'u jirtan jechuudha waan isin jettu. Isin irraan tana Kaalid kun deemee baatii 2 guutuu quban qabu jechuu jirti. Hattaa saayibban isarratti illee dawwaleetiin gaafadhe jechuudha. Mustafaa Milnamee ture dawwalee gaafadhe. Kaalid quban qabnu zabana kana jechuudha dawwalutti hin jiruu fi waan xiqqoo walumaa quban qabnu namni meeqanaa jechuu jira. Isiin ammas deebi'ee jechuudha erga kaameraa dhaamse booda nama meeqa gaafadhee kaameraa dhaamse booda irratti deebise telefoona lammada. Ogummaa akka tasaa ta'ee yoo akka carraa irra naa bu'e jeerratti hoggaa deebisu telefoona arabaan irra kaase. Arabni kun abbaa telefoona hannii jee telefoona jechuun an dubbisnaan abbaan telefoona anumaa eenyuati naan jee jechuudha. Waa hedduu harkaata natti godhe. Harkaata basan osoo naa mijaa'ee nama san eenyu eenyu akka ta'e beeke wallahi yeroo san Si arabaan gaafatu waan jira ta'eef isuma isuma arabaa kenneef si ta'a. Inni arabatti hin kennu. Si Inni beekee. arabatti hin kennu. Si beekee Yaa jira. jechuu ati- Viidiyoo hin argaa bar viidiyoo hin argaa. Ati Kaalitti aara qabdaa kana hedduu haasa'u jirta. Kaalid kana yooniif jechuu biyya kana keessatti namni akka malee nama godha. Mushqalaa qofa waa akka fedha godhuudha. Dhiiraa qabanii haffananii jechuu awwaaluu hin danda'an. Isa kana rabbiin ittiin fedhini rabbiin nuun godhini jechuu akka nuti jenne kana afaan keenya kana waan biraatti Akka fedhe haa ta'u waan isaa karaa. Isa kana yoo haffananii makiinaa keessatti darbanii dhabama godhanii kalee fi meeshaa yaanii qaama isaa keessaa guuratan. Inni kun irraan tana bar ni jiraaf hin jiruun beektu ati amma miira keessa galtee aara aara qabdaaf kan hunda haasa'u jirta. Mee tasgabbaayitii if duuba deebimee aara keessaa bahi. Miira keessaa bahi wayiifis sin jee. Gaafa ati sheenaa si dhagaamtee gaafa san jettee sheenaa quba nyaata quba inshaallah. Taa'i as sin jechuutti hin jira taa'i. Kalaas irraa dhaabi. Irraa dhaabi. Maal irraa dhaabame? Irraa dhaabi kalaas. Umurduwaan akkana hin jiine taa'i. Taa'i ni sheenaa ta'a.